Akkam jirtu maatiiwwan Eella Akaademii har'a immoo viidiyoo keenyaan barumsa keenyaan kan qabanne dhufne maalidha maqaa keessanii barreessina jechuudha. Maqaa keessanii barreessina. Kanaaf akkamitti maqaa keessan akka barreessuu dandeessanii sirriitti ni ilaalla jechuudha. Namoonni maqaa keessan as keessa jiru ilaaltanii sirreessitanii koomentii jala naa barreessuu dandeessu. Yookaan immoo namni maqaa keessan asirratti hin barreeffamne immoo iski maqaa keessanii koomentii irraa naa barreessaatii. Sirriidha moo sirriidha sirrii miti yoo ta'e deebisee koomentii irratti isaanii deebisuu ta'a jechuudha. Kanaaf namoonni maqaa keessan sirriitti ilaalaa madhumaatti ilaalaati isa maqaa keessan jiraannaan maqaa keessanii naa barreeffadha. Hin jiru tanaan immoo kan keessan barreeffadhaati gara fuulduraa isinii barreessa akkasumas koomentii irratti naa barreessa deebisee isa sirrii ta'e isiniif barreessaa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana madhumaatti ilaalaa. Namoonni barreeffama akkamitti akka shaakaluu qabdanii viidiyoo kanaan ni barattu. Barreeffama akkamitti shaakallaa kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Akkasumas immoo barumsa adda addaa akka isinii qaqqabu chaanaalii kana sabiskiraayibii gochuu irraanfatinaa. Amma dhumaatti ilaalaa isiniin jedha. Namoonni karaa keessoon afaan Oromoo sirriitti barreessuu, dubbisuu, Amaaraffaa, Ingiliffaa, herreegaa barachuu barbaadan immoo bilbilli keenya viidiyoo kana jira. Karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegraamin nu argachuu dandeessu jechuudha. Amma karaa barumsa keenyaan ni deemna jechuudha. Amma maqaa keessan barreeffama akkatti barreessuu dandeessanii isin shaakalsiisaa jechuudha. Amma sirriitti na hordofaa. Eshi jalqaba irratti maqoota qubee A'dhaan ka'anii jalqaba jechuudha. Maqoota qubee A'dhaan jalqabanii achumaan qubee adda baasaa deema. Kanaaf maalin jedhaa jalqaba iski maqaa eenyuun barreessa Ayyaantuu kan jedhuun barreessa Ayyaantuu. Kanaaf yeroo hundumaa maqaa yeroo barreessitanii qubee guddaan jalqabama. Maqaan eessayyuu taanaan qubee guddaan jalqabama. Qubee xiqqaan maqaan hin barreeffamu. Maqaan dhuunfaa qubee xiqqaan barreeffama. Qubee guddaan barreeffama jechuudha. Kanaaf Ayyaantuun barreessaa sitti Ayyaantuu Aan barreessee miti. Yeroo jedhu yaan hin jabaata. Kanaaf dubbifamaa yaan lama ta'uu qaba. Yaa inni dheerata waan ta'eef lama ta'uu qaba. Immoo maalidha? Qubee irra butaa qaba. Waan ta'eef irra butaa ta'uu qaba. Ayyaantuu. Iski nama Ayyaantuu jedhamu jiraannaan namni viidiyoo kana ilaalu koomentii irraa naa barreessuu danda'a jechuudha. Ayyaantuu. Ishee taanee maaliin barreessaa? Amma qubee A'dhaan kan qabu maqaa Almaaz. Kanaaf A barreesseeni A guddaadhaan kaa'e jechuudha. Jedha. Yeroo jedhu maal ta'a? Irra butaa ja'a. Maa yeroo jedhu qubee lama ta'uu qaba miti. Almaaz akkasitti barreessa. Almaaz. Almaaz. Ittaanee kan jiru maalidha? Maal isin qubeedhaan jalqabu? Ahmed jedha. Ahmed. Ammas miti heen kun maal ta'a? Irra butaa ta'a. Waan ta'eef dubbachiistu barbaachisu. Immoo sagalee gabaabaadha. Maa sun ta'e waan ta'eef takku barbaada. Ahmed barreessee jechuudha. Ahmed. Eshi taanee kan jiru maaliif barreessaa? Iski qubee A'dhaan jalqabu Araarsaa. Aan barreessaa. Raa yeroo jedhu ni dheerata. Lama barbaada. Immoo irra butaa ta'a. Saanis sagalee dheeraa qaba. Saa jedha waan ta'eef Araarsaan jedha jechuudha. Eshi qubee A'dhaan kan biraa maaliin barreessu?
Aziizaa. Iski aziizaan barreessa. Aziizaa. A barreessee azii yeroo maaliin barreessitanii qubee zaa xiqqaa fi guddaa adda baasuuf yeroo zaa barreessitanii yeroo qalamaan barreessitanii asitti gidduu isaatti sararratti godha. Aziizaa. Aziizaa. Aziizaan jedha jechuudha. Okay, amma immoo iski maaliin warra ka'an barreessu warra qubee baadhaan maqaa baadhaan ka'u iski warra maqaa keessan baadhaan ka'u moo komantii irraa naa keessu. Eshi as iski maaliin jedha baacaa jedha. Baa ni dheerata miti ree. Baa achi caa. Baacaa. Okay, baacaa ergaan jedhee achimoo maalaa jedhu baadhaan kan ka'u iski maqaa keessan. Okay, achimoo beekaa jedha. Maqaa beekaa nama jedhan hin beektanii hiriyaa qabdanii beekaa kan jedhamu. Bee. Kanaaf bee yeroo jedhuun dheerata waan ta'eef ee lama barbaada. Bee kaas maal barbaada? A lama barbaada. Kaa dheerata waan ta'eef jechuudha. Beekaa. Eshi taanee kan jiru maal haa ta'u? Booruu nama booruu jedhamu jira. Kanaaf boo yeroo ta'u oo bara boo akkasiin barreessa. Achi ruu immoo akkanatti barreessa. Booruu. Eshi maqaa biraa maal haa barreessu? Boonaa. Nama boonaa jedhamu jira miti. Boona tun ta'in boonaa. Ayyee boonaa. Kanaaf maqaa boo ni dheerata. Immoo naa alama barbaada. Kunis naa dheeraa waan ta'eef. Kanaaf maal ta'a? Boonaa. Okay, taanee maal haa barreessu? Beenyaa. Nama beenyaa jedhamu jira. Iski nama beenyaa jedhamu jiraate maqaa keessanii kaa komantii irra nakaa. Bee akkasitti barreessa. Achi nyaa immoo qubee dachaa waan ta'eef naa fi yaa walitti maal ta'a? Beenyaa haala kanaan barreessuu danda'a. Beenyaa jettanii gabaasti Ayyaantuu, Almaaz, Ahmed, Araarsaa, Aziizaan jedhe. Okay, as immoo baacaa, beekaa, booruu, boonaa, beenyaa jedhee jechuudha. Kanaaf haala kanaan maqaa barreessuu dandeenya. Iski amma yoona maqaa keessan kan jiru komantii irraa naa kaa'aa. Eshi amma ittaane maqaa kan biraa shaakallaa jechuudha. Okay, amma immoo maqaan keessanii caadhaan kan ka'u. Maqaan caadhaan kan ka'u barreessaa. Eshi asii maaliin barreessaa? Caalaan barreessaa. Iski caalaa. Haala kanaan barreessaa. Caa yeroo jedhu A lama barbaada. Caalaa. Asii caan jira. Asii laa. Lamaan isaanii sagalee dheeraadha. Caalaa. Okay, taanee caaltuu miti caalaa. Achi immoo caaltuu. Caa wal fakkaataadha. Caal jirti caal irra butaataati. Laa miti kaalli waan taateef. Caaltuu. Tu immoo sagalee dheeraadha. Lama barbaaddi. Caaltuu. Eshi caaltuu. Hambiraa
Dabala. እስኪ daadhaan nama ka'u. Dabala. Dabala maqaan kee komantii irra naa ka'e. Dabala. Kanaaf sagalee qaba. Daa miti da waan ta'eef sagalee gabaabaa. Dabala. Dabala. Sani danis gabaabaadha. Banis gabaabaadha. Dabala. Daa itu lamaan godhe daa ta'a kanaaf daa tokko ta'uu qaba. Dabala. Okay, achi dame. Da si barreesse. Achi immoo mee in dheerata. Lama ta'uu qaba. Dame. Eshi kan biraa maal barreessu? Damitu. Damitu. Ayee kanaaf caalaa akkasitti barsiista. Caalaa maqaan kee akkasitti barsiista kana booddee caalaa, caaltuu, dabalaa, damee, damitu. Haala kanaan maqaa shaakaluu dandeessaa jechuudha. Eshi tokko haa daballu. Maqaa tokko haa daballu. Ayee. Eshi maqaa iski qubee eedhaan jalqabu natti maqaa. Okay. Ermiyaas iski Ermiyaas hin barreessa. Ermiyaas. Qubee guddaadhaan jalqaba. Raan irra butaadha. Yaa maal ta'uu qaba? Yaa qubee dheeraa ta'uu qaba. Ermiyaas akkanaan barreessa. Okay, achi immoo eebba. Nama eebbaa jedhamu jira. Okay. Eebbaa maqaa kee akkanatti barreeffama. Maaliif qubee guddaaf xiqqaan godhe? Lama barbaada. Yeroo jennu maal ta'a jechuudha? Hin dheerata. Baan immoo hin jabaata. Eebbaa lama ta'uu qaba. Eebba jenna jechuudha. Eebbaa. Eshi nama faadhaan ka'u. Maqaan faadhaan ka'u eenyu jira? Eenyu? Fayyisaa. Hayyee Fayyisaa jechuudha. Faa guddaa. Fa yeroo jennu sagalee gabaadha. Moo fayyii hin jabaata miti ree? Fayyisaa. Okay. Taane Faaxumaa maqaa kee akkanatti barreeffama. Komantii irraa naa barreessi. Isa sirrii. Faa inni dheerataa qubee lama ta'uu qaba. Faaxumaa. Lama barbaada ammas dheeraadha. Faaxumaa. Okay. Ishi maqaa tokko haa daballu. Eenyu haa jennu? Fedhasaa. Barreesse. Ichi fedha. Dhaan qubee dachaadha. Daa fi haa dha jenna. Fedha. Ichi saa moo akkasitti saa barreessine lama barbaada. Fedhasaa. Ermiyaas, Eebbaa, Fayyisaa, Faaxumaa, Fedhasaa.
fedhasaa argitanii haala kanaan shaakaluu dandeenya jechuudha. Askii namoonni maqaa keessan asirraa jiru isa asirraan barreesse kanaan dura isin barreessitanii maal akkaatii adda baastanii isa sirrii naa barreessaa. Warra maqaa keessanii hin barreeffamne immoo maqaa keessanii komantiirra naa barreessaa. Isa sirrii ta'e immoo deebisee isiniif hin barreessaa jechuudha. Dubbisaa shaakaluu yookiin barreeffama shaakaluu kan har'aa kana fakkaata. Kan fuulduraas barreeffama akkatti shaakaluu darbee isaa kan isin agarsiisu ta'a jechuudha. Namoonni karaa keessoon barumsaa asirratti barachuu barbaadan barreessuu dubbisuu herreegaas dabalatee warra barachuu barbaadan afaan Oromoo Ingiliffaa ni barsiisna akkasumas Amaaraffaa dabalatee bilbilli keenya karaa viidiyoo karaa jala jira karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu jechuudha. Barumsa keenya har'aa kana fakkaata barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.